Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ashama harka fuune akkam nagaa jirtanii fayyaa keessanii jirtanii jecha baattanii warri yuutuubii kiyya taatanii baguma jiraattanii isiniin jedha. Paastaa dalaguu heeda. Ani paastaa yoo beeloftes daddaftee dalagduu jechuudha. Yaani kan yeroo sirraan fudhanne. Asitti paasticha asitti irra kaa'ee jira. As immoo shunkurtii aqulaalla'utti jira jechuudha. Innaa akkam nagaa jirtanii warri maatii naaf hin ta'inis maatii naaf warri maatii naa taatanis like share subscribe naa gochuu hin dagatinaa maatii naaf ta'aa na jajjabeessaa isiniin jedha. Kunoo asitti barbarree mankaa lamaa itti godheera. Hin jedha barbareen hin dalaga waan ta'eefi. Kunoo qullubbii fi timaatima itti naqeera jechuudha. Gara lachuuyyuu walitti itti naqee waliin dhoofnaa jechuudha. Baharaat homa tokko itti hin godhu. Maaliif barbarreen qimamii qabdi waan ta'eef bas soogidda bichaan itti godhu. Ijaa barbarreen qimamii qabduuf jechuudha. Kunoo bifa kanaan soosiin isaa qophaa'eera jechuudha. Amma fidee paastaa itti naquu bichaatu hafee. Yoo isinitti tole like, share, subscribe naa gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Akkuma argitanii paastaan kiyya dhumateera fixeera isiniin jedha. Namni barbaadan yoo jubnaatti godhachuu dandeessanii ani jubnaatti godha. Naanaallee namni barbaadu yoo jiraatu itti godhuu danda'ani. Garuu naanaan yoo hin barbaachisne darus yoo ta'uu baate namni hin barbaanne immoo Kunoo jumlaa irra gochaa nam jumlaa hin qabnes aadiidha isiniin jedha. Akkasii viidiyoo kiyya yoo jaalattan like, share, subscribe naa gochuu hin dagatinaa na jajjabeessaa isiniin jedha. Innaa kinoo paastaan kana fakkaata isiniin jedha. Innaa akkasii jajjabaadhaan ganagaa viidiyoo biraatii walitti deemutti nagaan tura isiniin jedha.